Biyya lafaa kana bishaan irratti kan diriirse. Addunyaan kun, biyyi lafaa bishaaniin yeroo guutamee ture, jalqaba uumamaa bishaan bakka lamatti qoodee, baaxii yookaan samii asii ol ilaallu kana bishaan tasgabbeessee kan jabeesse. Biyya lafaa dachee kanas bishaan irratti kan jabeesse inni hin dheebote. Inni maal ta'e? Hin dheebote. Waaqni bishaan uume. Hunduma gochuu kan danda'u inni hin dheebote. Raajichi Amoos kitaaba isaa boqonnaa 9 lakkoofsa 6rratti, galma isaa samii irratti kan ijaarrate, baaxiillee bishaan irraa tasgabbeessee kan uume, inni akkamittiin bishaan dheebote? Bishaanota addunyaa gurguddaa kan uume isadha. Galaanota gadi fagoo kan uume isadha. Bishaanis kan burqisiisu isadha jedha Amoos boqonnaa 9 lakkoofsa 6rratti. Kana qofa mineef, bishaan ajajee abboomee fuula biyya lafaa irrattis kan dhangalaasu isan turre. Wayyoo, akkamittiin bishaan dheebote inni? Dhala namaatiif jecha akkamittiin bishaan dheebote? Maal maalis addunyaa dheebota? Abbaa obsaa kan jedhame qulqulluu Yohaannis mul'ata isaa boqonnaa 22 lakkoofsa 17 irratti, kan dheebote yoo jiraate dhufee bishaan jireenyaa haa dhugu. Kan jaallatus yoo jiraate bishaan jireenyaa gatii malee, kaffaluu malee, akkasumatti bilisaan haa fudhatu kan jedhe akkamittiin bishaan dheebote? Dhala namaatiif jecha, jaalala dhala namaatiif jecha, innuu bishaan jireenyaa kan ta'e, namni bishaan jireenyaa dhugee fayyuu barbaadu dhufee ana biraa gatii malee haa fudhatu, kaffaltii malee kan jedhe, inni bishaan dheebotee. Addunyaa hunduma fayyisuudhaaf kan dhufe, anaaf isiniif beenyaa kan ta'e, unuuf jecha bishaan kan dheebote, uumaan bishaanii Kiristoos hangam jaalalli isaa nama haa dinquu jedhe Yohaannis Afaan Warqee. Yaa jaalala isaa attam nama haa dinquu! Yaa obsa isaa attam nama haa dinqu! Kan bishaan dheebote Waaqa dabar. Bishaan kan dheebote bishaan kan uumedha. Bishaan kan dheebote galaanota addunyaa gurguddoo kana kan uumedha. Bishaan kan dheebote ajjeeso, kaaso, deekso, badhaaso jennee kan amanannudha. Bishaan kan dheebote. Abbaan keenya akkana jedhee barreesseera. Tokkoffaa Saamu'eel boqonnaa 2 lakkoofsa 6 haga 7 irratti, Waaqayyo hin ajjeesa, hin kaasa, gara si'oolii hin buusa, hin baasa. Waaqayyo hin deeksa, hin badhaasa, hin hiyyoomsa, hin sooressa jedha Tokkoffaa Saamu'eel boqonnaa 2 lakkoofsa 6 haga 7 irratti. Kanarraa kaaneeti bar ajjeeso, kaaso, deekso, badhaaso kan nuti jennu. Hin.